Kanaaf bakka wardaa isinitti hime. Normal no. No warda yoo ati gastii nama tokkoo seentee achirraa waa takka dubbatte yaa wayli waylak hin dhaqini bagan godhe baga teeti eetiyya jeen Oromoon akka sanatti gammaddee ofitti fataa jetti. Baga ana ana khalaas. Yoo san hin ta'in lakkeen akkasii ibsaafuu deebisaan. An amma bari Uummata uummata kana amansiisuun ni jabaatti. Dhaggeeffataa jara keenya dhaggeeffataa laa. Naafi wardan saahiba saahiba akka lubbuuttis akka obboleeyyan daraniitillee nama hariiroo akka ajaa'ibatti keessa hin soolu quba qaba. Waardan mobaayila ishee eega hidhamtee namatti kannite bas khalaas. Sabriinatti kannite. Sabriinaa bira mobaayilli ishee guyyaa 5 bule. Gaafadhaa inni afaan ishee kana. Amma rakkoon jirtu rabshaan amma teessanii qaama waardaa saniitii miti. Sabriinaa fi waardan akkamitti akkam walitti ba'oo yaani. Wanni rakkoon Sabriinaa fi waardaa iddoo jirtu akkam ta'uu deemti tana. Sini galee? Sani achitti wanni asirraa kaanis waardaa maarree maarree jedhan waardaan nama janaajjantee yoo namatti argitee qabaatte rakkoo guddoo qabdi ishiin tana. Hin qabdu. Nama akkasiitillee miti nan beekan dhugaan sirriitti himani. Asirraa wanni hafarsitaniif hin jirtu waardaa nama tokkoofis waa'ee kanaatu irraan dubbannu oduma siin jiru diddeetumaa wanaa malee. Wardaani har'aan booda gastii amma reefu irra jirtu booda gastii nama biraarra ol baatee yookaan ifiifuu mana bantee waan kanaan abraarraa namaa godha jettee ana jalqaba bulooksi godhaawu. Wallaa akkas. Keenya laal dhaggeeffadhaa. Amzaa keenya ibsaa hundi keessanuu dhaggeeffadhaa. Ani nama tokko janajjanee wal amansiisnee na janajjanee isa janajjanee viidiyoo ergeef hin jiru. Laal ibsaa keenya. Viidiyoo kana waraabeen isnaabichaatiin waraabee shaawara fudhadhee. San booda viidiyoo kana buuseetiin silkii keessatti kaayyadhee dileetiin godha jee irraanfadheen. Viidiyoo san booda xiqqoo tureetiin hidhame aan. Gizeen hidhamu silkii tiyya poolisii marmaartichiin harkaa fuudhee laman qabalachuu fuudhee kaayeen. Dhaggeeffadhu. Viidiyoo wardaan keessaan waatisaappi miseenjeraan teelegiraamaan maammadoo na janajjantee janajjanee ergeef jiru tokko yoo jiraate natti as fidattan. San booda silkii tiyya gizeen hidhamu silkii eenyutti Sabrinaan dhuftee nama hedduutu cinqamaa jira miidiyaa irratti si ajandaa kaasaa jira bar lolaa si lolaa jira naan jette. Bakka eef akkas taate nama hedduutu naatti cinqamaa jira geelota hedduun qaba warra waatisaappi na dawwalu Sabrinaa silkii tan hoo jeetiin itti kan lachuu itti kan. Takka immoo chaarjera godhi dhoo isiinaa fidi hayyee waliin jennee taddaayyaan. San booda silkiin guyyaa 3 gizee Sabrinaa bira teessuun galgala keessa Sabrinaa jee itti dawwale. Silkii san keessa mistira hedduu jira. Mistira dhalaalee dilaatu namaddii jira. Silkii tiyya bantee lafanarraan kaa'in jeen Sabrinaadhaan. Sabrinaadhaan hayyee wardaa teenya banee ammoo Sabrinaan tanaami banee lafan kaa wardaa teenya. Hayyee Sabrinaa dhalaa simaddii jira dhalaalee simaddii jirtu san birattis silkii tiyya hin laalin. Hayyee naan jetteetiin amanee itti kannee addaayyaan. Galgala leeliin dawwalee viidiyoo dilaa jira kana malee viidiyoo nama biraa viidiyoo iccitii mataa kiyyaattis ni qaba. Gin namaa ergee tokko namaaf ergee hin qabu sii galee namni na janajjanee Muhammadoo janajjanee ergee hin qabu nan siif hin himaa. Hayyee naan jettee hayyee waliin jenne san booda viidiyoo kana akkuma isin gartanitti asirratti erge. Sanii achitti namuu silkii namaa iccitiidha. Gizee waliin qamaanu Sabrinaan tana silkii namaa eenyu koodii walii hima. Eenyu silkii osoo qamoo jiru walii kanneen silkii tana laala fakkeenyaaf silkii tiyya san booda nama takkatti hin kaane akkan du'a tiyya beekutti hin beeka. Silkii tiyya anuma bira jirti hagamma. Amman gizeen viidiyoo kana akkuma isin argitan arguttiin Sabrinaa gaafadheen dawwalee ani silkii tantee keessaan argine naan jette. Silkii tiyya immoo viidiyoon kun yeroo dhiyootti siif hin hima kan waraabame. Eenyu keessaa erga silkii tiyya dhaggeeffadhaa. Akkamitti nama nahu viidiyoo erguu miti sin jaaladha na jaalatta waliin jenne hin jiru miidiyaa kanarrattis. Keessaanis lafattis yoo jiraate asaa ba'anii kunnoo miidiyaan kan waliin fayyadamnu. Si galee akkami viidiyoon kiyya boo'uu danda'e. Yaani mana hidhaa keessatti hidhamee silkiin tiyya Sabriin akka nun tana yoo na fidde an tanaan mallee namni daabboo tiyya qabu hin jiru namni qaama kiyya qullaa guututti gadhiifadhee qabu hin jiru kuni noormaani kana micoonuu noormaan jettee hin sodaadhuun kana. Isiniif hin himaa. Gin Sabriin ati rabbi jazaa si haa kafalu. Galatoomi galanni Oromoo duraanuu kanuma hedduu takka galatoomi. Yaa wanni biraa ta jirtu jirtu akkasitti wanni. Gochuun ni danda'a ibsaa. Eeyyee dubbadhu Sabriina. Maal mee yaada ishee kanarratti? Ta duraan dura dhugaadha. Wardaan gaafa hidhaa turte bilbilli isii na bira ture. Paaswordii isii kan isiin natti himte paaswordii silkii isiiti. Akka foon isii ittiin banamtu jechuudha. Natti dawwattee Sabriina laal biyya waliin jirra kijiba walirra hin keenyu. Amma viidiyoon gadhiifame. Kijiba sirra haa Natti ilaalla. Amma dawwattee koodii waatisaapii keetii afaan keetiin koodii waatisaapii keetii Silkiin namaa iPhone ishaaraan banamti ishaaraa fuulaatiin. Koodiin WhatsAppii keetii kami jennaan kanuma silkii qabu banteen siin jee Sabrina. Yaa sansi Yaa kan biraa kamtu jira guutuu saniin banamaa silkii kiyya. Kan biraa kamtu Sababni jira. irratti naa himte maali? Sababa micoon Awustiraaliyaa jirtu ma waan ni jirtu san si barbaadu jirti si Laal Sabrina silkii tiyya keessaa viidiyoo akkan Koodii ilmaa kiyyaa fi nuti WhatsAppiin kee musliimaami koodii qaba akkamitti hayaata intarneetii jiru dawwaluu kiyyaatiin kakadha akka ati viidiyoo kana silkii keessaa fuute immoo namni biraa namni nan ergeef hin jiru dhaggeeffadhu Sabrina Ayyoo, rakkoon qabu siin na maaltu keessaa fuute warda viidiyoo kana wanta fuutullee ani hin sodaadhu itti siif Ayyoo, galee bitadhu waan na qaanfachiisaatii miti ani. Okay, waan si qaanfachiisaatiin ta'ani dagmoo ta duraan dura okay, ta duraan dura ibsa anaa fi wardaan rakkina dhuunfaa kan walirraa qabnu ni jira takka hin jiru si galee namni dagmoo ka waan hamaa takka or waan walirratti hammeenya yaaduu ka godhu yoo rakkina walirraa qabaatti anaa fi wardaan rakkina takka walirraa hin qabnu gaafa hidhamte silkii siin akka inni ta'e silkiin isiin na bira turte silkii tiyya saamsingii kanneeti fi wardaa tana fayyadame haa jeen silkii tanallee gaafa sanillee fuudhii namni naan jee isii mataa isiitti ragaa jiru kunoo ijoolleen Laal maal naan jettee poolisicha siin alaafiillee ni ta'e jiru nama hedduutu na gaafachaa jira jennaan dhaggeeffadhu Sabrina Ifiif eenyu naan anillee jette nama hedduu silkiin waataa fuudhii. irra Warda oobsifne Laal Sabrina. ibsa. Afta tuqame Sabrina naaf. Ifiif naan jette kunoo hatta alaafoon ijoolleen poolisoota asin isin jirti ragaadha. Sabriina silkii tiyya naa fuudhii naan jette hayyee wardaa yaa boonarraa dhiisin maal ni Naafuun isin hin sodaattaa jenne naafuun isin hin jenne hanqinni na aarsa. Silkiin tantee yoo jennaan marmaarii harka jirti siin jee silkiin tiyya. Marmaarii harka jirti nama hedduutu ajandaa asirra sii kaasee ajandaadhaan dubbachuu jira jennaan nama Ibsaa hedduu nama dhaggeeffadhaa gaafachaa jennee jira. Amma amma warda dhaggeeffadhu. Fuudhee si kannee silkii tiyya Sabrina. Warda warda dhaggeeffadhu haasoftu. Sabrina silkii wardaa guyyaa meeqa sibaddii bulte? Silkii guyyaa meeqa sibaddii bulte? Wardaan dubbatee muutura kaatu. Silkii wardaadhaan eegeeffadhu haga guyyaa eege hidhaa seentee guyyaa lamaati moo guyyaa sadaffaatiin irraa fuudhe. Guyyaa lamaatiin torbaan si harka teesse silkiin tiyya marmaariin ka jiruuti Sabrina. Siin kaadee baraatii hidhaa seenee guyyaa lama moo guyyaa Bas sadii kalaas bas wanni kun amma baay'ee gara keenya dhaggeeffadha. Wardaa callisi. Uummata Amma Oromoo na walitti dhaggeeffadhu beekuu na qabda. warda waan takka narraa ba. Sabrina dhaggeeffadhu. Sabrina. Warda haasooyteen Hayyee haasee, na dhaggeeffadhu haasee, ibsa. rakkoo Ani jechuudha. Ani naafi wardaan rakkina dhuunfaa kan walirraa qabnu takka hin jiru jaalalaaf kabajaa wajji teenya mana isiillee bira taa'e guyyaa kan bira bulee wajjiin turre hammeenya walirraa hin qabnu wannummaan ani itti viidiyoo isii baasuuf hin jiru. Yoo ani viidiyoo isii baase makiinaan hin deemu jira rabbiin adagaa kanan haa galchu. Islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kan yoo ani viidiyoo amma isi niwul agarree waan viidiyoo tan amma miidiyaa irra kan jirti jaanis wallaahi miidiyaa irratti isin agarree silkii irratti isin agarree islaama ani sii galee namni hundinuu wal kabaja malee namni wal sodaatu hin jiru rabbiin islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kannu viidiyoo wardaan jettu irraa quban qaban tana dhugaan jirtu. Immoo silkiin isii na bira turtee jirti. Ani piraayiveetii isii keessa kan waan inni seenuuf isin qabu sababaan itti silkii isii keessa seenee gorogoruu isin qabu. Islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kannu. Namni na beeku hundi na beekanan xiqqoo haa garuu firii xaafii takka ilma namaatii hamtuu yaadeen beeku fuula duraaf illee nama yaaduu miti. Naafi wardaa wanni waliin nuuf hin jirtu. Ibsa wanni itti laal Sabrina roobullee siif himee bara. Ani jechuun An reefullee naman viidiyoo kiyya itti ergu dhagaye laal na dhaggeeffadhu Qura'aana yaa Sabrina. qaba itti jette. Laal quraan amantii barnuti siif himee bar namni hattaa hin siin jee bar mana keessaanillee bar sitti haasee mana murtiitillee wal geessee quraana wal qabachiisee firdii walii kannaan siin jee bar sii galee. Siif hin Naafi qabadha. ati Konfidensiin qaba. akkasuma maaliif dhiira viidiyoo kiyyatti erge waan hin jirreef nama nan janajjanee viidiyoo ergeef waan hin qabneef si galee silkii tiyyaas guyyaa takkaaf nama kanneen waan hin beeneef quraana baraatu rabbii sannaa qabatteetiti viidiyoo kiyya namni itti haa bo'aaruun rakkoon hin jirtu. Ibsa amma Rakkoon maal haa goonu mee? Immoo Ibsa amma yoonii maal haa fi goonu ani mee? viidiyoo Ibsa. dhaggeeffadhu yoonii fi ani akka ati viidiyoo amma ati attoon ani agaree oora ani miidiyaa irra baase rabbiin addunyaa akira saaxil haa baasu obboleettii tiyya waan takka waan isin joon qabu immoo galata ilma namaatu kana waan takka isin hin joon. Thank you Amma so much. dhaggeeffadha dhaggeeffadha Sabrina dhaggeeffadha wardaatis dhaggeeffadha. Galataa miti roobullee soojinaasee bar Sabrina. Hatta wallahi anillee warra Isa amma maal dhaggeeffadha nama bas Laal akkan siin jeen Wanni qaba. nuti barbaannu allaa dhaggeeffadhu. Gaafii miidiyaa ijoo waardan viidiyoo ofirraa waraabdee maammadootti ergite moo bilbila ishiitu kana biraa Yaa. fuutee baatee qofa. Himtee jirtii bara akka viidiyoo namatti hin argine isin jette ani ammoo viidiyoo Ani bara yoon Bas, maammadoo nuti walirraa barbaanna. Isin dhaggeeffadhu haga sa'a ammaan kana irra jiruu kanatti Waa'ee jaalalaatu wajji haasee qabaate miidiyaa kanarratti wal barannee jechuun hatta nama takka wajjin sin jaaladhaan jeeni qabaate sagalee wajjin Jala godhatee akka muuziqaatti kanaa miti yoo kabiraatillee jiraate gadaa dhiifatu. Viidiyoo isnaapchaatiin waraabee mataa kee qopheeffachaa. Warda dhageeffadhu mee wardaa teenya akkin jeeti namni waa irraa badan jaan diliin isaa hedduudha jaan dhageeffadhu. Namni waa Inni irraa balleessu badde isaa takka takkaa jiru jaan. viidiyoo ni beektan viidiyoo isnaapchaatiin waraabee. Maaltu narraa bade? Dhageeffa. Wardaa dhageeffa. Amma amma xiyyeeffannaan kee geelota hedduu qabda dhageeffadhu warda. Dhageeffadhu Sabriinaa qofaa mi geelonni ta'e. Nama hedduu mana kee bira dhufa. Nama hedduu silkii ta'e bira Geelota san xiyya san keessaa silkii xiyya akkasitti banee koonfidensiin silkii xiyya hoggaa namni footoo laalu fuudhee unarraa firbira taa'eetii waa agarsiisa maaliifi waa hedduu unarraa fudhatan jeetiniin waa hedduu jira sii galee sanii jechan sodaadhe silkii namatti hin kennu waan silkii xiyya dhoksaa hondii takka cufeetiin deema malee banaa si bira kaa'een deema osoo balaan tun buute. Immoo namni saasan mana hidhaa keessatti rifadhe mana hidhaatiin jira takka hayaata kiyyatti hidhameen beeku rifadhe waa'ee mistiraatii fi waa'ee kanaatis hin yaadanne waan hin yaadadhe takka hin qabu. Sabriina nama hedduun na dawwalu jira waati saabbiin jalaa kaasii naa dubbisi nama na dawwalu guutuu ceetiin jeetiin taqanne. Siif hima namni biraa immoo wardaan naa ergitee viidiyoo isiin naa erge joo ol baasi. Siin jaaladha wal feena maarree jee hojii haasa'e yoo kanaa miti kabiraatillee qabatan ol baasa nakkoo taasoo gadhiifadhaa miidiyaan kanaa. Immoo amantummaan nama amananii yoo akkanuma nama miidhuu taate homaatii miti kuni waan na qaanfachiisaatii miti kanaatii miti kabiraatillee gadhiifadhaa yoo jiraate. Silkii tiyya immoo sabriinumatti hin kennee akkan du'a tiyya beekutti hin beeka. Yaa dubbii faatee sana Faaxumaa dubbuu fixa. Ajaa'iba! Ajaa'iba! Ani ammaan tana ibsa wardaan quraana naa qabattaa jettee jirti. Assalaamu alaikum. Guyya Warri takka namni dhaabbatu. Quraana jettee isiniin qabadhaa fi kan lammataan ani rabbiin islaamummaa laa kaafirummaa na haa kennu ani viidiyoo ni isin agarree miidiyaa irratti illee agarree istiila gazaa ammaan tanaa jechuudha. Qubaa isin qabu ani rabbiin addunyaa akiraa ciisan haa dhorku yoo islaamummaatti amantan jechuudha. Asanirraa hafe naaf isin wal agarree qaamaan ni kakaddaaf. Silkiin xiyyaas chaarjiin qabdu anis magaalaa keessaan jira. Nagaan tura. Ajaa'iba dhaggeeffadhu. Wal gaafannaa ta biraa immoo lafattis akkuma wal beenu wal gaafannaa lafattis nama wajjin haasa'uun hin beekan. Miidiyaa kun waan miidiyaa ta'eefi malee lafattis nama beeku viidiyoo xiyya sii malee namni erge takka as keessa abadan hin jiru. Rakkoon qaba yoo wal agarra inshaallah boru ganama. Wal agarra bazaanuu sin harkaanuu osoo ati nan feenetti nan si harkaa. Ayyee. Ayyee. Amma ajaa'iba jara kana hedduu dubbadhume dubbiin tun tan. Beeyta wanni nama dhibaa takka waan takka ta miidiyaa irratti baate aannan hanqumarraa gartee dhaqqabatan ol qabatanii jedhan. Namni kun waa hedduu takka fassarata. Silaa waan kana warga lafumatti wanni tun gartee miciyoon tun kafatu jirti. Silkiin tuni maybe bakka biraatis dheedheta. Ati yaadattu nama harkallee seenuu ni mala. Isii laal Amma silkii mee tiyya haa takka jedhu isiin warra irraanfattee ta'e meebii lafa dhaabbadhu dhiistee warra. yoo akka akkas ta'e illee bar namni namni Amma kakachuu wardaa jirtu hin teenya dura gaa. akakutti Amma jijjiiruu kakadhu. aya yoo isiin illeen goote mee yoo isiin illeen goote mee maaltu deebi'a? Waan kanaatu miidiyaa irraa haqamamoo mee maali mee maal jettee haa bareedduuti. Maaliif ni beekta ajaa'ibaa tiyya namni warri kun cinaan akkam jeetitiin na fayyadamuu jira akkanan viidiyoo kanaan gartee maammadoo dhiira teenya jana janaa viidiyoo ergaa fi wal jana janee Maali yoo maallaqa jana naa ergu jettee akkasii fassaru bareeddu jira. tiyya? Maali yoo Ani jana takkaa jettee? namni miidiyaa kanarra namaan wal baradhee keessaan nama na dhufee jalaan dubbadhu aan takkaa Wardaa waa'ee teenya jaalalaa waa'ee yoo viidiyoo wal namni si erginee hin jana beenu. janees homaa Dhaggeeffadhu. waan takka waan haaraan gadi hin baane waan haaraa miti. Dur jirtii namni dhiira jaalatee dubbifatu baga dubbifatu sunilleen qaanyii miti. No, bakka Eegaltee dubbifattee miti bara kana haasa'aatti hin jirru. Ani dhiiran dubbifadhe hin qabuun siin joo jira. Dhiiran viidiyoo kana jechuun amma bar viidiyoo wanneen akkatti aareef osoo nama jaaladhuufu erge nan sheenessu naman jaaladhuufin erge bakka dhumatteedha bar. Garuu osoon ifii kiyya shaawara fudhadhee isnaabichaatii kiyya keessa jirti ammas viidiyoon tun. Viidiyoo rifeensa mataa akkana goggeeffachuu jiruuti isnaabichaatii keessa achumaan hin irraanfadhe dhaggeeffadhaa. Achi keessaa viidiyoo yaanii ergame wardaan akkamitti viidiyoon kun bahaadha barta qafarratti anamma. Amma gaa mee lafatti haasofinaati. Wanni tun oorra asirratti baatee jirti. Walilleen hammeessinaati fi miciyyoon kun kakatu jirti wallaahi jettee kakatti jechuudha. Namni akkanatti bilaashitti hin kakatu. Miciyyoon tun ganaa waamee kaafata. Kanaafuu ati wahuma taheetu tahe zannii tolaatu si galtee walillee gartee kafanallee walirraa hin fuudhina obboleeyyan kiyya. Waan taate tana rabbuma qofaatu beeka laal. Si galtee insha Allah mee isiinis yoo kan gartee hin goone jettee kakatutti jirti. Isittillee gartee garaan keessa hin badin. Wanni takka gizee harka keetii baate Immoo bakka meeqa dhayi. Laal jara keenya laal Yaa. Wanti takka wanni ajaa'iba natti ta'e viidiyoo kana nama jaalattee nama janajjantee harka keetiin dhiiraa yoo ergite saa dhugaa tiyyan jaabar laakiin viidiyoo nama itti erge hin qabu viidiyoo dhiisii nama barreeffamaan wal janajjannee hin jiruun sin jeebar dhaggeeffadhu. Immoo har'a namni haa akka biratti akka fudhatu an hidhameeti malee san booda silkii tiyya naman itti kannee hin qabu bara ajaa'iba namni silkii nama akkamiin nama kanna silkii tiyya naman itti kannee hin jiru. Warda warda mee kutaa kana dhaggeeffadha. Ajaa'iba as jirta atis warda tiyya dhaggeeffadhu. Amma dubbii ni gabaabsin. Amma kan miidiyaarra dhufnee fi tokkoffaa irratti wanni kun eega miidiyaarra dhufe hawaasa akka ati viidiyoo dhiira hin janaajinin akka nama tokko dhiiraa wajjin hariiroo hin qabaanne taateen tun taatuma ijjitii jawaala kee keessaa dhuunfatti baate. Kun hawaasni miidiyaarraa beekuu qabu. Kalammadaa amma ajaa'iba dhaggeeffadhu. Shakkiin jara lamaan obboleeyyan dubra keenya kana hedduutti buute. Wanni bane amma akkuma ati reefu jettee wanni gale gale hin deebi'u. Garuu ammoo obboleeyyan eega wal shakkanii keessaan gad bu'anii waan kana gidduutti akkuma amma mucayyoon kakatte kanatti wardaas aarii tanarraa buusanii waan jiraa if qulqulleessanii dubbii tana lafarratti gad buusu. Ammoo ta miidiyaadhaa amma booda nam tokkoof deebisaan kanneen mana kanatti dhumachuu qabu. Isiin kana akira dubbiiti ajaa'iba. Hanganumaan jechuu barbaadan. Tana beeki warda liqimsi jaalattus jibbitus irraan deebi'ee Yaa. haasawaa waan kana akkamitti akkas naan jedhanii abaluu akkana naan jee kanaaf hin deebisaa kana abalus Warda. akkasii jettee Obboleeyyan keetis dhage anis na dhage. Nama dhage. Nuti waan ati ilaallee ilaalaa jirra. Waan kana cuf. Mana kee gizee bantus cuf. Waan kanarraa hin dubbatin. Wanni dubbattu yoo jiraatte telefoona kiyyaas ni qabda. Walitti nu yaami waan kana keessaan finna. Si galtee namni gizee takka si arrabsa. Ati gizee 100 itti wanta hin godhin. Ee dhugaadha. Amma bar Wanni ani sirratti bar taatee waan jechuun ajaa'ibaa ta'e dhugaadha isaa Yaa. kana bar akkaataa jechuun namni biraa amma faamiliin tiyyaa fi namni hedduun maali kun jedhee namatti ergaa jiran beektaa warri keessaa kun gizee tanan ajaa'iba natti ta'e immoo bakka wanni ajaa'iba natti ta'e ani fitti aaree ani sinuun aaruu dantaa kun noormaani bar noormaanuu itti taqaamni janjana Bareedduu tiyyaa keessaan haasoo'inaa. Laakiin viidiyoo Keessaan biyya silkii haasoo'inaa. harka tiyyaan rakkoodhaa mana hidhaatiif jee harka kiyyaan nama kannee harkuma kiyyaan nama kannee viidiyoon kun akkana ba'uun na aarse malee osoo naman jaaladhu saniifuu ergee gadhiisanii bar nan qoccoo bar. Okay, warda hancufa tokko kan lafatti tufanii lafarraa deebi'anii arraabuun ni taati. Hin taatu. Hin taatu. Wanni kutte kutte tiktookii irratti wanni baate baate halaas akkamitti baate shakkii nama hedduu takka gartee amma micoo tana. Wallaahi ani amma Sabriinaan bilaashitti akka kakatti jee iyyaatu. Si galtee wanni taate taate akka garaan si fayyu gartee waan godhuu qabnu hunda jala keessaan goona. Waan kana ammoo asumarra cufi hin dubbatin rabbiin si qabe anillee yoo dhugumatti ka rabbitti amantu taate an hedduun si jaalladha ani beektu. Waan kana cufi asitti manuma ibsaa kanarratti wanni tun haa cufamtu. Yoo dubbatuu feete keessaan nu dubbadhu si hojii dubbanna si dhaggeeffannaan gaati fayyitu takka. Hai Karaa maaliif kiyya wanti miti qabu. viidiyoon kiyya miidiyaa irratti hundi if duuba qaqqabee maallaqaa jecha nama maallaqaa miti aan nama Wardaa keessaan keenya akkam gootu? miseenjeraan wal siin jaaladha ati na jaalatta jiru takkaa barreeffama takkaa sagalee yoo qabaate mee namnummaan sun gadaadhii sun jee bara sagalumaa fi takkaa barreeffamni yoo wanni takka jiraatte dhaggeeffadhu Wardaa nama keenya hin jiru. iftee jiraatu nama iftee if dandee deemaan dhaggeeffadha laakiin viidiyoo kana isnaapchaatiin waraabee mana hidhaa keessatti silkii tiyya Sabrinaa malee naman itti kan hin jiru kaa namni nan ergeefilleen takka hin jiruun siin jee bara dhaggeeffadhu bu'aan nan Kitaaba akkaataa anis nan itti ifa erge siin jechuun footoo jirti mee kaasanii maa wardaa keenya. gadaa dhiisanii lamma dammas akkaataa yoon an namaa itti erge takkaa waatisaappii takkaa teelegiraama takkaa snaapchaat feesbuuka akkaataan itti namaa erge san maqaa namaa cufanii footoo san asiin ergite jedhanii natti haa erganii dhaggeeffadhu. Santu si fayyisa. Haasaa warra miidiyaa dhiisiiti isaa ati warda haasaa warra miidiyaa dhiisiiti kafitti amantu haasa'e ka. Kasi bira jiru haasa'e. Ka nama miidiyaa dhiisi. Kanamatti Ay, jiru olola miidiyaa. kanuma kanamatti jiru barra haasii barra. Kalaas keessatti amanuu qabna nuti. Ay. Ka Kiyya warra sinii miidiyaa miti jalaa fuutee kiyya ka jiru ka nu dhugaa himte kanaa nu ta'e siin dhageeffadhu warda warda dhageeffadhu nama gurguddaa si bira jira Hamzaanis as jira dhageeffadhu laal wanni ta'e ta'e hin deebitu si galtee Wanni nuti jechuu jirru amma namni nama janaajanu viidiyoon ta'e amma fakkeenyaaf yoo dhugaa dubbanne taate viidiyoon ta'e viidiyoo nama saalfachiiftuu miti amma yoo dhugaa haqiiqa feene amma si galtee viidiyoon hangimma beesanii viidiyoo nama saalfachiiftuu miti dhalaan qullaa yaa oolti si galtee amma viidiyoo yoo nama janaajante viidiyoon biraa akkaataatti nama janaajanan yoo kan dhufu jiraatte san walumaan laala warra amma gartee viidiyoo nama janaajante jettu kanaaf jechuudha. Ammoo dhugaan si bira jirtu hawaasa keetti himte. Ajandaa garii namaatu ofirra fe'a dhaggeeffadhu. Ajandaan kee mana ibsaa kana bira kutuun qabu. Waan ati shakkite waan jiraasii fi sabrina hedduu keessaan gabbu'anii haasawanii obboleettiin ta'e dhugaa jirtuun akkuma asirra si kakatta kanatti akka ati itti feetutti si qulqullaa'udha. Saniin alatti qabaa ganna dhiisaan ati intala dhalaati miidiuma kanarraa hunduftu nu asirra jiru wuli. Si galtee wanni takka namni waa si godhuus hin jiru. Waan haara hin dhufne. Abbaan janaajanii wardaan nama janaajante dhiira biraa janaajante je'ee hamilee qabu namni nama janaajane viidiyoo biraatti dhufa. Ni beeyna akka dhalaan tattaatu. Akkas gaafa ati dhufte sanis guyyaa eeggannaan. Amma immoo yeroo amma jirru kanarratti asirratti dhaabii deebisaa kan ta'ee fi akka dhiiran janaajane if ibsite hawaasa keetiif ifa goote ammoo wilii hanga nu dhaggeeffattu hafe. Hanga ajaa'ibaa dhaggeeffattu, hanga sabboonaa dhaggeeffattu, hanga Hamzaa Hajii Ibsaa dhaggeeffattu hafe. Waan nuti si murre fudhattee adda battee teesse jechuun miidiyaarra. Hanganumaa siin ja'a. Aboo laalaani akkin jeeti nagaaniin kubbaati. Qofa maal dhaggeeffatti himti nama hunda dhaggeeffata. Dhimmi dhimma waan Boona siin silaa barbaade. dhaggeeffadhaa waa tokko isin hima. Akkuma noorma biyyeen jettetti noorma. Sagaleen hin jirtu naanayi. Naanayi sagaleen hin jirtu. Hamzaa fudhadhaa. Dhimmichi dhimma waan namni taa'ee irraa abraarraa kan nuu miti. Warda mana kana booda bakka takkatti akka ati wanni kannitu hin barbaadu mana kana booda. Waan kanarra ol baatee yoo obboleettii teenya taate asi goolabda. Yommuu obboleettii jara kaanii jaratti jara waan itti hisaabuu barbaadde gabbaatee ibsa kan itti arrabuuti. Kanaa jaasoorii biraa tokko hin jiru waan irraa nama ibsa gootee abraarraa namaa kan ta'e cinqii ati asuma goolabeetiin kutee an kunoo. Taayitiin nagaan kubbaatti jalaalu jira. Akkasuma salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dhumatti dubbii corootti dhumatte warda yoo waan namni sin joo dhageesse. Akkasitti sin aarsin. Lammada immoo wanni beekuu qabdan Sabriin illeen likkitti kakatuu dandeessi lakki gallakkisuu dhabuu dandeessi. Ilmi namaa shamarran dhalaan saahiba qabdi namuu saahiba jala deema. Imaanaan takka ta'e ishitti dabarfamee kan namee ishirraan odoo ishiin quban qabaatin ishuma jalaa'u bakka qamaanitti haga dhalaadhaa shira dhalaa walitti yaaddu namni beeku hin jiru. Sii galee fincaanii ishii gabbaate biraa namni biraa fuudhee waan hin taane dalaguu danda'a. Kana beeka ammas. Mobaayilli waardaa torbaan tokko Sabriinaa bira ture. Kana keessatti namni itti hidhatee waardaadhaan odoo Sabriinaan quban qabaatin Sabriinaa bantee akkatti nama jalaa kafaa kaaftu koodii ilaalee odoo Sabriinummaan tun quba qabaatin keessaa fuudhee waan fedhe achi kaatuu danda'u qaba. Akkas ta'uu ooladha malee ammas ta'ee miti kana. Akkas ta'uu danda'a. Kanas beeka. Kanaafuu waardaa viidiyoon teetillee akkasitti irraa ajandaa godhatanii miti rabbii si uume sodaadhuti. Waan kana odoon oluun baafnu ibsaa'uun kan inni dhiisii yaa waardaa sin jiru diddee lakki uummanni akkana akkana jaa uummanni kuni osoo ta'e akkana ta'een borsa nama biraa jaa malee nama hin dhiisu. Nama keenya Oromoo waa'ee kanaa hedduu fadhan. Kanaafuu an nama si beeku atillee ni beektaa sii galee ijoolleen taane miira keessa hin galin. Sa'a ammaa tanatti wanni viidiyoon turis maaliif barbaadamte tanaa miti silaa odota akka biraatillee qabaatanii qaata akka gaffidan sii galee waan rabshaa ati nama walitti kaatee sirratti deemaa jiru laaltee agarta waan ta'eef. Tarii bitamteet maallaqa guddaan hayyuu kun as beetaati. Sii galee kanaafuu kana kan akkatti hubadhu yoo ati akka abbadde garuu daranuma sitti qoflan malee waan takka wanni irraa asartu hin jirtu qabbaneessuuf yaada. Qabeessaa keenya jechuun namaaf iyyaadha. Amma lalanii warri akka Muniiraa warri akka Faatee Boroodaa keessaan nadhaadatu jiran. Qaamni kiyya Oromoo bira kutee Hindii fakkaata. Hindii yoo akkas dandeessan qaama akkasii yoo qabaattan footoo kaatii gidaara irra maxxanfadhaa yoo qaama akkasii qabaattan. Lammaffaa irratti immoo kuni waan ta'ee jee dhalaan na dhiyaattee jechuudha. Na viidiyoo kana ergatan malee aan dhiira janajjanee dhiiraan takkaa wal feenee dhiiraan wal barannee waan akkasii na siifin erga akkana waliin jenne hin qabu. Hattaa viidiyoo dhiisitiin siin jee bar takkaa aan dhiiraa keessaan siin jaaladha jeeniin beekuun siin jee bar barreeffama jaalalaa qofa yoo qabaate namni sun asaaboo viidiyoo dhiisiti. Kanammoo ani dhibbaan dhibbatti tanin akka rabbi na beeku fittis beeku isnaabichaatiin waraabamee viidiyoon kuni mana hidhaa keessaa hin sabriinatti silkii tiyya kanne eefas immoo silkii tiyya gizee qamaanullee hundinuu warra warra waliin qamoo mana jamaa takka taanee warra waliin qamoo namni koodii fi banee nama biratti hin dhiisu mistara hedduu namni qaba sii galee sani achitti wanti rabbi na beeku wanni sabriinas qabadhuuf hin jirtu sii galee silaa rakkoo biraa nama viidiyoo nama ergeef takka abaluuf hin erge jee qabaadhe sabriinaa yaamuu maqaa sani bakka wanni sabriina silkii tiyya kanne sii galee kana malee ta biraa hin jirtu. Wardaayyee bas dhiisi gaafannaa fattee dhiisi dhiisi kalas amma gahe dubbiin guddatte Warri akka mul'atti dhaggeeffate yoo qaama akka xiqqaa qabaatte maxxanfadhu gidaara duubatti keessaa wanni na dhaadattuuf takka hin jirtu. Qarshii akka nama jallee ibsa faatee fi muniiraan kirishaat godheetiin jira viidiyoo siif hin ergaa kun amma ni. Warda carraa makani lubbu dhaggeeffadha. Normaal yoo namichi normaal no falas yoo gabbaates baga gabbaate wardaa miti shamaa keessan kafa gaara jirga goosanu. Viidiyoo kan kee jan barbaanne 200,000 binnee jan muniiraa fi faateen baroodaa hattuun uummanni hattuun maallaqa kiyyanarraa fuulii naa kan nuti dan viidiyoo kan kee sii maxxansinee bari nagarree naan jan ganaan eef akkas taate ilmaan Oromootiif akka miliyoona irraa irraa bittan kabiraa dalageetiin kannaaf miliyoona akka irraa bittanitti kunoo kumni dhibbitti xiqqaate. La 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 dhaggeeffadhu wardaa wardaa dhaggeeffadhu warra akkana siin jedhu ragaadhaa hojii seeraan gaafatta biyya jiranii bara. Akkas. Alaafa gomaa deema. Yaa. Ragaa qabadhu. Okay, ani wayi dhaammadhee gabbu'aa wardaa dhugatti yoo kana jaalattu taate kana bada geessu taate obboleeyyan si jaalatan hajan sabboonaadha ibsaadha ibsaa haajiiti hundinuu gartee hamza haajiiti namuusi dubbatan asi cuqqaali ammallee dubbataan oliin ansirrolleen beeku dhaabe asi cuqqaalecha qaali. Indaa'uun warda. Dhalaan lafaa haatee sirriitti duultu tuni kuma takka sin gootu if rakkan malee. Kanaafuu ati fataa ganaa ji'i waan kana cufii achi kaayi nillee hin kaasin asitti gadhaabi asi cuqqaaliin siin ja'a. Akka obboleettii takkatti. Bayi Akkas inshaallah. Bayi mana si cufnaa. Baa dhiisaa bakka. Bawwayya. Mana cufnaa asumaanuu jara keenya warda jawaala keessatti duba.